አሰላሙ አለይኩም ሰላም እንዴት ናችሁ? ውድ የተከበራችሁ ዛሬ የፍሮምሳን ታውቁታላችሁ ብዬ አስባለሁኝ። ያው ዛሬ እሱ በሎኬሽን እየወጣ ነው ከጓደኛዬ ጋር ዛሬ ልንጨርስለት ነው። ስማ አዮ እንዴት ነው? ሰላም ነው አለ መጣው እንዴት ነው? አለን አልሐምዱሊላህ። ስራው እንዴት እየሄደ ነው? ምንም አይልም። ጨለማ ነው። ስልክ እያበራሁ ነው የመጣሁት። እኔ የምልህ ማለት ነው አሁን እሱ በሎኬሽን እየወጣ ነው እዚህ። አዎ አየህ ፍሮብዲሳ ማለት ነው። አዎ አንተ ደግሞ እሱ እዚህ ስደርስ አንገቱን በለው ተውልኝ። ለኔ ተውሱን። እኔ ደግሞ እሱ እዚህ ሲመጣ ማለት ነው አንተ ትደውልልኛለህ፣ እኔ ደግሞ መጣለሁኝ። ከዛ በኋላ እንጨርስለታለን። እኔ ደግሞ እስከዛ ድረስ ማለት ነው ልጁ ጋር ሄዳለሁ። የሱ ልጅ ጋር? አዎ አንተ ጋር ነው አይደል? ህፃኑን ከትናንትና ጀምሮ አላየሁትም። እሺ አሁን ህፃኑ ጋር ሄዳለሁ። አንተ ደግሞ እዚህ ጠብቀህ አንገቱን በለው እንጨርስለታለን። ማለቅ አለበት፣ ይሄ ጉዳይ ማለቅ አለበት። ያጎቴ ደም መውጣት አለበት። ያጎቴ እንደዚህ አይቀርም። አዎ እሺ ምን ትላለህ? እኔ በቃ እዚህ ጋር አንድ የሆነ ነገር ብዬ እዚህ ጋር እሱ ወደ እኔ ሲመጣ በአንድ እንጨርስለት። ጊዜ አልሰጠውም። ለኔ ጣለው። በቃ በዛ ልክ እንደወጣ ማለት ነው ደውልልኝ፣ አብረን እንጨርስለታለን። አንገቱን በለው። እሺ ያላ እሺ እኔ ለህኖ ደውልልኝ። ይመች ያላ ቻው። አሰላሙ አለይኩም አከም ነጋ ቀብደኔ ኩኖ ወሊት ደቻኔ ሀዳስ akkuma beektan waan samoona kana nuti gubbaa jirru laalutti hirtan jedheetini yaada kuno kootu waan isin jedhu firoo abdiisa kootu lokeeshinaan akkuma niin dhufaa jette sanitti kootu hadda waan isin jedhu niin dhufaa jetteemi kootu seena yookaan ammoo akkuma feete sanitti lokeeshinuma saniiniyyuu ni dhufa jette nutis inshaallah homa takka waan ta'u wajjumaan laallaa mee homa ati fidduun si laala mucaa keetis guyyaan dhuma hadda yoo haddatti ka dhuftu taate dhufu baana nagaatti hadda booda waliin argitu mucaa keetiinis yoo ka dhuftu taate akkuma guyyuu sa'a viidiyoo kee daawwadhachu waan ati dalaytu lokeeshinaan akkana soytus sa'a si daawwadha mee homa ati fidduun si laala yoo dhugamaan mee homa ati nagootu sanuu si laala yoo nii fi ani sira kan finne taate na laalu teessa eenyu akka dhiira ta'e ana moosii wallaalle dhiini nama du'e badee lafatti hin hafu. Ilmoo keetiin si deebisa gumaa jechuudha. Ilmoon kee akka gumaa nama kiyyaatitti ilaali. Ilmastoota kiyya kunoo warri abbeera kiyya ka du'e saniifis rifattaniitiin hin jettan firoo abdiisaa kunoo amma qabamuuf deema. Dhugaan ni baati ni turti malee hin haftu. Dhugaan ni baati. Inshaallah uma takka wanti isin cinqabtanis hin jiru hin cinqamina. Dhugaan ni baati dhiini nama du'ees lafatti hin badu. Asumaanuu innis yoona akkuma ani viidiyoo isaa daawwachuudhaaf ta'a ni daawwata. Mee waan ta'u walumaanuu laalla. Adeera kiyya kan nama sirrii dalaga jedhee astaghfirullah nama waan akkasiitu beekumu shanyiin ta'e waan akkasiitu hin qabdu. Digimti na'uuzu billah nuti digimti rama ganeeffanna malee digimti namni kenna shanyiin ta'e digimti iyyuu hin qabdu. Gin inni yeroo jalqabaatiif isa bichaa osoo hin taane shanyii ta'e guutuu maqaa balleesse. Shanyiin ta'e waan akkasii hin qabdu. Mee akkuma inni itti digimtii dalagu nama miskiina nama ijoollee guddifatu digimtii dalaga jedhee fuudhee maallaqaan jechuudha. Hattuudha kiyya maallaqaan mootummaa nyaachisee nama nagaa ijoollee ajjisiise. Mootummaa ajjisiise jechuudha. Ijoollee yatiima godhee ijoolleen galgala ganama akkatti bootti. Mucaa isaa aanammaan tana awwaalee jira. Inni dammootiyyu mucaa isaa barbaada ni dhufa. Lokeeshinaan na barbaadu jira. Mee haa dhufuyyuu inshaallah ni qabama. Dhiigni nama du'ee lafatti hin hafu. Ni qabna dhiiga namaatis ni baafna. Inshaallah isinis du'aa hin adeera kiyya kan nama sirrii dalaga jedhee astaghfirullah nama waan akkasiitu beekumu shanyiin ta'e waan akkasiitu hin qabdu. Digimti na'uuzu billah nuti digimti rama ganeeffanna malee digimti namni kenna shanyiin ta'e digimti iyyuu hin qabdu. Gin inni yeroo jalqabaatiif isa bichaa osoo hin taane shanyii ta'e guutuu maqaa balleesse. Shanyiin ta'e waan akkasii hin qabdu. Mee akkuma inni itti digimtii dalagu nama miskiina nama ijoollee guddifatu digimtii dalaga jedhee fuudhee maallaqaan jechuudha. Hattuudha kiyya maallaqaan mootummaa nyaachisee nama nagaa ijoollee ajjisiise. Mootummaa ajjisiise jechuudha. Ijoollee yatiima godhee ijoolleen galgala ganama akkatti bootti.
mucaa isaa aanammaan tana awwaalee jira. Inni dammootiyyu mucaa isaa barbaada ni dhufa. Lokeeshinaan na barbaadu jira. Mee haa dhufuyyuu inshaallah ni qabama. Dhiigni nama du'ee lafatti hin hafu. Ni qabna dhiiga namaatis ni baafna. Inshaallah isinis du'aa nu adeera kiyya kan nama sirrii dalaga jedhee astaghfirullah. Nama waan akkasiitu beekuun shanyiin teenna waan akkasiitu hin qabdu. Digimti na a'uuzu billah. Nuti digimti rama ganeeffanna malee digimti namni kenna shanyiin teenna digimti iyyuu hin qabdu. Gin inni yeroo jalqabaatiif isa bichaa osoo hin taane shanyii teenna guutuu maqaa balleesse. Shanyiin teenna waan akkasii hin qabdu. Mee akkuma inni itti digimtii dalaga nama miskiina nama ijoollee guddifatu digimtii dalaga jedhee fuudhee maallaqaan jechuu hattuudha kiyya maallaqaan mootummaa nyaachisee nama nagayaa ijoollee ajjisiise mootummaa ajjisiise jechuu ijoollee yatiima godhe ijoolleen galgala ganama akkatti bootti. Mucaa isaa aanammaan tana awwaalee jira. Inni dammootiyyu mucaa isaa barbaada ni dhufa. Lokeeshinaan na barbaadu jira. Mee haa dhufuyyuu inshaallah ni qabama. Dhiigni nama du'ee lafatti hin hafu. Ni qabna dhiiga namaatis ni baafna. Inshaallah isinis du'aa nu adeera kiyya kan nama sirrii dalaga jedhee astaghfirullah. Nama waan akkasiitu beekuun shanyiin teenna waan akkasiitu hin qabdu. Digimti na a'uuzu billah. Nuti digimti rama ganeeffanna malee digimti namni kenna shanyiin teenna digimti iyyuu hin qabdu. Gin inni yeroo jalqabaatiif isa bichaa osoo hin taane shanyii teenna guutuu maqaa balleesse. Shanyiin teenna waan akkasii hin qabdu. Mee akkuma inni itti digimtii dalaga nama miskiina nama ijoollee guddifatu digimtii dalaga jedhee fuudhee maallaqaan jechuu hattuudha kiyya maallaqaan mootummaa nyaachisee nama nagayaa ijoollee ajjisiise mootummaa ajjisiise jechuu ijoollee yatiima godhe ijoolleen galgala ganama akkatti bootti. Mucaa isaa aanammaan tana awwaalee jira. Inni dammootiyyu mucaa isaa barbaada ni dhufa. Lokeeshinaan na barbaadu jira. Mee haa dhufuyyuu inshaallah ni qabama. Dhiigni nama du'ee lafatti hin hafu. Ni qabna dhiiga namaatis ni baafna. Inshaallah isinis du'aa